عن عائشة رضي الله عنها Tole. أن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiin Rabbii. قال لها Qaala lahaa Aayishaadhaan ni je'e. أريتك في المنام مرتين. Wallaahi manaamaaniin taraa lama si arke jeen. أرى أنك في سرقة من حرير. Odoon sin fuudhiniin manaamaan taraa lama si arkee jee boo nabiin. أرى Araaniin arkaa. أنك في سرقة من حرير. Ati gartee kutaa hariira irraa ta'e keessatti kanoo kakkaayattee deemtuun si arkaa. ويقال ويقال naan jaama gisuma sanuu jee. هذه امرأتك. Isin tun jaartii teeti naan je'an jee. فاكشف عنها. Mee deemuchuurraa ol qabii ilaali fuula sii naan je'an jee. وإذا هي أنت. Kun osumaan amma arke tana uggisiis jee duuba yaa. فأقول فأقول jennaan niin jaa jeeni. إن يك هذا من عند الله. إن يك هذا yoo manaamni kun ka ta'u taate من عند الله rabbii guddaa biraa. يمده. Yumdihii rabbii nuunaaf guutaa jeetiin see. سبحان الله. Subhaanallah jeeboo.